Akkam jirtu nagaa keessanii baga gara chaanaalii hawwii biyyaatti nagaan dhuftanii maatii koo warri taatan anaa dhufu baga nagaan dhuftanii namoonni haaraan yoo jiraattan immoo asumaan sabaskiraayib gochuudhaan maatii naaf ta'an affeerraa kooti yaada naaf kennuudhaan warrootina jajjabeessitan sheer gochuudhaan laayik gochuudhaan hedduu hedduu galatoomaan isiniin jedha jajjabinni isin naaf kennitan gara fuulduraatti akka tarkaanfadhu waan na taasisuuf ammallee jajjabinni keessan jajjabeessuun keessan na biraan dhibameen isiniin jedha. Har'a viidiyoo biraa qabadhee dhufeen jira. Ciree dammaan makaadhaan qiixxaa isaan qopheeffadha. Baay'ee salphaadha. Yeroo nu jalaan fudhatu waan salphaadhaan kan nuyi qopheeffannu as kanaa. Waan lamaan qaba albaambee kun albaambee yookiin dammaan makaa yookiin sukkaar dinnichi jechuudha. Kana lamaaniin asii qaba. Kun bisheessee akkanatti mummuree qopheeffadhe. As kana daakuu qaba. As kana paawudariin qaba. Kana qofa gargaaramuudhaaniin hojjetadha. Amma turtiin keessan na waliin haa ta'u dura dammaan makaan muree akkasitti qopheesse kanan. Sirreeffadha. Wajjin booda nan bukeessaa yookiin nan sukkuumaa na waliin tura. Dhuftanii maatii koo warri taatan anaa dhufu baga nagaan dhuftanii namoonni haaraan yoo jiraattan immoo asumaan sabaskiraayib gochuudhaan maatii naaf ta'an affeerraa kooti. Yaada naaf kennuudhaan warrootina jajjabeessitan sheer gochuudhaan laayik gochuudhaan hedduu hedduu galatoomaan isiniin jedha. Jajjabinni isin naaf kennitan gara fuulduraatti akka tarkaanfadhu waan na taasisuuf ammallee jajjabinni keessan jajjabeessuun keessan na biraan dhibameen isiniin jedha. Har'a viidiyoo biraa qabadhee dhufeen jira. Ciree dammaan makaadhaan qiixxaa isaan qopheeffadha. Baay'ee salphaadha. Yeroo nu jalaan fudhatu waan salphaadhaan kan nuyi qopheeffannu as kanaa. Waan lamaan qaba albaambee kun albaambee yookiin dammaan makaa yookiin sukkaar dinnichi jechuudha. Kana lamaaniin asii qaba. Kun bisheessee akkanatti mummuree qopheeffadhe. As kana daakuu qaba. As kana sukkaara xiqqoo isheetti dabalanna dhandhama akka nuu toshuufi. As kana paawudariin qaba. Kana qofa gargaaramuudhaaniin hojjetadha. Amma turtiin keessan na waliin haa ta'u dura dammaan makaan muree akkasitti qopheesse kanan sirreeffadha. Wajjin booda nan bukeessaa yookiin nan sukkuumaa na waliin tura. Egaa kunuunti amma kanaa dammaan makaa koo akka kanatti daakkadhee yookiin meesh godhadhee qopheeffadheera. Amma kanaan booda daakuu waliin walitti dabalee sukkuumadha. Egaa amma qodaa asitti qopheeffadheen jira kan itti daakuu sukkuumadhu. As kanaa daakuun kun kubbaayyaa tokkodha. Daakuu kubbaayyaa tokko kanatti paawudarii wanka shaayii tokkoon gargaarama. Paawudariin itti dabaladha. Bishaan nan barbaachisu kanuma qofaan inni sukkuumadha. Wanka shaayii tokko ashaboo dhandhamumaaf kan ta'u xiqqoo harkuma keenyaan ilaalleetti godhachuu dandeenya. Xiqqootti dabaladha. Daakuu kubbaayyaa tokkotti dammaan makaa kana isa bulleeffanne kana kubbaayyaa tokkotti gargaaramna. Kanuma qofaan sukkuumaa bishaaniin gargaaramu. Bukoo
sukkuma dheqo peffadheera dammaa kaafi daakuu kubbaayyaa tokkoof dammaa kubbaayyaa tokko walitti amma bakka ja'atti gargar qoodeeni nan diddiriirfadha. Firmaan immoo bakka ja'atti gargar qooddadha. Kanatti iddoo ja'atti gargar qooddadhe qopheeffadheera amma tokko tokko isheen ammas diddiriirfadha. Tokko tokko ishee erga diddiriirfadheen boodani eelee irratti misheeffadha waan ta'eef tokko tokko isheen diriirfadha malee walitti deebina. Amma egaa akka kanatti qopheeffadheen jira. Qiixxaa akkanaa ta'utti diddiriirfadhee bakka ja'an isaatti isaan qoode akkasitti hunda ishee sirreeffadheera. Amma kanarra abidda irratti hin bisheeffadha. Jallisaa bishaachuusaa kan nuyi ittiin beeknu yeroo inni akkas rarrasaa keessa kanaan bifa akkasii baafatudha. Amma ittiin gadi gala bishaadha. Kun kanatti gadi gadi irra buufadha. Yeroo namaan fudhatu baay'ee salphaadha ariitiitti qopheeffachuu dandeenya. Akkuma kanatti hunda isaa hojjedhee raatadha. Xumureennaa walitti deebina. Akkunootii amma hojjedhee raadheera. Kana fakkaata. Bishaateera. Qophaa'eera jechuudha. Kana fakkaata akka kanatti raadheen jiraanii akkasitti qopheessee dhiyeeffadheera. Namni barbaadu akka fedhaati. Ijoolleen si'a baay'ee mana koo keessatti looziidhaan kan nyaatamu dhadhaa isaatiin jechuudha. Namni barbaade immoo akkuma kanatti duwwaa isaatti qopheeffatee shaayii wajjin dhiyeeffachuu danda'a. Akka kanatti hojjedhee qopheesseera.
yaalaalaalaa sinis mana keessan keessatti. Akka kanatti shaayii wajjin dhiyeeffachuun isin danda'ama. Ciree ganamaati waan ta'ee fi namni dhadhaa looziin barbaanne akka kanatti qopheeffate akka kanatti nyaachuu danda'a. Kana fakkaata. Viidiyoo kana jaallattanii yoo jiraattan, yoo isinitti tolee jiraate laayik, sheer, sabiskiraayib gochuun dagatiina. Turtii na waliin turtaniif hedduu galatoomaa isiniin jecha. Torban kun torban nagaa isiniifaa ta'u, torban gaarii isiniifaa ta'u. Nagaan tura. Viidiyoo biraatti nama walitti deebinutti. Baay'ee.